Egaa amma firdiin warra Kiristoos Yesuusitti qabamanii jiraatanitti faradamu tokko illee hin jiru. Seerri hafuuraa inni karaa Kiristoos Yesuus nama jiraachisu seera cubbuu isa du'atti nama geessu jalaa si baaseera. Sababii nama fooniitiif seerri hojii isaa hojjechuu dadhabe. Waaqayyo ilma ofii isaatii ergee cubbuu isa nama foonii keessaatti farade. Ilmi isaa kun foon isa namni cubbamaan uffatu uffatee cubbuu balleessuu dhufe. Wanti seerri nurraa gaafatu nuyi warra akka fedha hafuuraatti malee fedha fooniitti hin jiraanne keessatti akka raawwatamuuf Waaqayyo kana godhe. Warri akka fedha fooniitti jiraatan yaada isaanii fedha fooniirra dhaabaniiru. Warri akka fedha hafuuraatti jiraatan garuu waa'ee waan hafuuraa hin yaadu. Yaada ofii fedha fooniitti hidhuun du'a fida. Yaada ofii fedha hafuuraatti hidhuun garuu jireenya nagaas hin fida. Akka fedha fooniitti yaaduun diina Waaqayyoo nama godha. Yaanni akkasii seera Waaqayyootii wajjin waliin galu. Isaaf abboomamuus hin danda'u. Warri akka fedha fooniitti jiraatan Waaqayyoon garaa ciibsuu hin danda'an. Hafuurri Waaqayyoo yoo dhuguma isin keessa jiraate isin akka fedha hafuuraatti malee akka fedha fooniitti hin jiraattan. Namni hafuura Kiristoos of keessaa hin qabne kan Kiristoos miti. Kiristoos isin keessa erga jiraate dhagni keessan sababii cubbuutiif du'aa yoo ta'e iyyuu sababii qajeelummaa argattaniif hafuurichi jireenya isiniif hin ta'a. Hafuurri Waaqayyoo inni Yesuusiin warra du'an keessaa kaase isin keessa yoo jiraate inni Kiristoosiin warra du'an keessaa kaase hafuura isaa isa isin keessa jiraatuun dhagna keessan isa du'us immoo in jiraachisa. Egaa obboloota ko, wanti raawwachuun nuuf ta'u yoo jiraate iyyuu akka fedha fooniitti jiraachuudhaaf isaaf abboomamuun nuuf hin ta'u. Akka fedha fooniitti yoo jiraattan du'uun keessan beekamaadha. Hafuuraan hojii namummaa keessan isa foonii yoo ajjeeftan garuu in jiraattu. Warri hafuura Waaqayyootiin geggeeffaman hundinuu ilmaan Waaqayyooti. Hafuurichi isin fudhattan hafuura ilmummaatti guddifamuuti malee hafuura garbummaa isa sodaa jalatti isin deebisu miti. Hafuura kanaanis Abbaa keenya jennee Waaqayyoon hin waammanna. Hafuurri Waaqayyoo hafuura keenya wajjin walii galee ijoollee Waaqayyoo ta'uu keenya dhugaan ba'a. Nu ijoollee Waaqayyoo erga taane warra waan hundumaa argatan hin taana. Waan kana hundumaas Waaqayyo biraan arganna. Kiristoosii wajjin erga dhiphannee isaa wajjin immoo ulfaachuudhaaf waan Kiristoos argatu hundumaas isaa wajjin in arganna. Dhiphinni keenya si'anaa kun ulfina isa nuuf mul'ifamuuf jiru wajjin wal bukkee qabamee ilaalamuu akka hin dandeenyetti nan lakkaa'a. Uumamni hundinuu mul'achuu ijoollee Waaqayyoo dhimmanii eeggachaa jiru. Uumamni wanta gatii hin qabne akka ta'u godhameera. Inni illee ofii isaatii akkas ta'uu hin barbaanne. Garuu isuma isa uumetu akkas isa godhe. Haa ta'u iyyuu malee akkas ta'uunsaa abdii qaba ture.